Islaamummaatiif jecha, kabaja obboleettii teessaniitiif jecha bakka guddaa naaf qabaadhaafi. Ani ammallee taanaaf bakka guddaan qabaa, wallaahi ammallee taanaaf. Ani na biratti dubartiin na biratti kabaja guddaadha qabdi, hanga feete yoo dogongortellee dhageeffadhaa, na biratti dubartii kabaja guddaadha qabdi. Yoo hanga fedhe wanta hayyee jedhellee carraan keessaniitu ulfaadhaa, galatooma. Bakka jirtanitti nagaa fi raamanni Rabbii isin biraa jiraatu isinin jedhu. Ani arra booda ajandaa fi yaa'ii miidiyaa kana irratti na hin agartani isinin jechuu barbaadeeti. Ani hedduu Rabbiin kiyyaa fi hedduu kabaja Rabbii kiyyaa fi aalimanii fi sheekkan kiyya biraas hedduu dhabaa jira. Sababa ajandaa social media kanaatiif jecha, sababa waa'ee bultii xiyyaatiif jecha maqaa Rabbiitiin isin qabe. Ani waa hedduullee asirratti illee haasa'ullee hin barbaadu. Akkuma Ustaad Kamaal faan jedhanis, Ustaad Kamaal ol deebisaa shabakaa gabbuusa moo dhiifama ol deebise na hasira. Akkuma Ustaad Kamaal faan jedhani ol deebise shabakaa gabbuusa moo ol deebise. Ergadhaa. Akkuma Ustaad Ustaad Kamaal Kamaal. faan jedhanis, namni tokkolleen yoo namni atiin obboleessa qabdu, atiin obboleessa wajjin dhalattee qabdu, koomentii badduu na jalatti hin barreessu. Maayikii qabadhuun na hasiraatis dhiifama wajjin. Kamaalin ol galche. Miira Kamaal keessallee hin laa jiru, miira keessallee hin galu. Maayikii qabadhu dhiyeessi. Ustaaz sagalee Asii ol deebisaa obsifa. Ustaaz isin fidu. Ustaaz Kamaal lakkoofsa tokko barreeffatanii ol galche. Lammaffaa, waa hedduullee haasa'ullee hin barbaadu. Ani akka namatti tokkootitti wulii ajandaa kiyyallee as gubbarrattis namni tokkollee na godhatullee hin barbaadu. Jaalalittinis kennaa Rabbiiti. Nama tokkollee akka nama tuyxanis hin barbaadu. Oromoo, waa takkallee hin dubbatinaa, waa takkallee hin kaasinaa, namallee hin arrabsinaa, namallee hin tuqinaa. Akka nama obboleessa Islaamaatitti, akka nama obboleessa Muslimaa, akka nama obboleessa keessan nama diin barsiisuu yookaan nama diin barachaa jiruutitti aduu birurraa kaaftanii, wallaahi yoo aruuza kiyya gammachuu kiyya kana barbaaddan taatan, miyyolleen na gammachuu tiyya argullee naani feeti. Kalaas, erga waliin deemnee hanganaan kaayyee jennu taate, waa takkallee hin dubbateenaadha. Yoo dhugumaan namummaan isinitti dhaga'amtu taate, ani hedduun miidhame, wallaahi hedduun miidhame. Ammoo garuu shamarran, hadaraa jecha kiyya kana qalamaan illee taatu barreeffadhaadha. Nama isin jaalatutti hadaraa hin boonina. Nama isin jaalatutti hadaraa hin boonina. Nama isin jaalatu qalbii isaa eega. Hanganuma qofan isin jechuu arbaata. Dubbiin isin dheeressu, waa takka illee hin haasayinaa, waa takka illee hin dubbitinaa, waa takka illee manguddummallee hin jeenaa. Yoo akka nama Muslimaat atiin barana guutuu na arrabsaa baates, yoo ka dhugumaan obboleessa kan kee akka inni sammuun isaa nagee taatee jaaramuu barbaaddu ka taatu, akka na cinaa dhaabbattee aduu guyyaa boruu deemee akkanan deemee ni kaa godhadhee deemee fuudhu qofa, hanganuma qofan sirraa arbaata. Khalaas, waa takka illee hin haasayinaa, waa takka illee ajandallee hin guddisinaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Beetan jiru. Dhiisa. Khalaas. Dhaggeeffadhaa. Maamad dubbatee bahee jira. Wanni Maamad anaan jee akka nama tokkootti, micoonis wanni naan jette, addaan baanaa nin fuusisaa jette. Nin fuusifadhaa, abbaa mana kiyya kabajaan nin fuusifadhaa. Garuu akka ajandaa ta'uu hin barbaadu. Akka jette Booniyyeen, yoo abbaa jibban haqa namaan jibban. Ustaaz Mahammad eeganaa fi nuuri akka boqonnaa namaan jette. Mute godhadhaa, please. Takka ajandaa miidiyaarraa boqonnaa fudhatee hin beeku jette. Ajandaa miidiyaa osoo deemuuti waan hedduu takka irraan nu gahee. Kanaafi anaaf inni walitti hin deemnu jette laammatiyyoon. Ani isaa wajjin hin deemu. Nama isaa wajjin deemu, nama biyya keessa jiru, nama isarraa fagoon ta'in fuudhuu qaba. Nasraa teenya jette. Innis Nasraa teenya gurubii miseen gara wal dhufnee nu sadeen haasofne arraa addunyaa boru akhiraadha. Kanin saba tokkotti kan Rabbi guyyaa qiyaamaa narra gaa jechuudha. Rabbiif jecha mana bitadhee, dachii bitadheetiin jee Mahmad. Mana jaarradhee qabaa je. Manneen an jaaradhe kun Harari je. Harar keessa arattanyaa jee jira. Kanarratti immoo manni kun 2,000,000tti dhiyaataa je. Maallaqaan harkaa qabuun hin fixadhee je. Isinii galee qarshii takka hin qabu. Micoota ta'e nikaa godhadhee jalatti aarsaa meeqa kafalellee addaan hafne kuno na didde na hiikinaan jette je. Torbaan takka waljitti dubbachaa hin jirru. Na hiikinaan jette anarraan dhufne ani hawaasni kiyya Oromoon warri irraa dhaladhe warri dhimma kiyya jalqabaa haga dhumaa na hordofaa jirtanii qarshii walitti buusaa na fuusisaa mana niin qaba. Booniyyeetiyyaan itti galfadha jeetiin itti laffa'ee mana kana jaarradhee mana jaarrachuu malee dhala jaartiin jaaladhu ittiin galfachuu hin dandeenye na diddeesiini narraa haftee jirti. Oromoon osoo ajandaa nan godhanne rabbiif jecha jeela. Akka ilma isaaniitti akka ustaaza isaaniitti isiif jaalala siitiif anis aarsaa guddaa kafalee isinis jaatiyyaaf aarsaa guddaa kafalte waan rabbiin ji'u malee ta ilmi namaa jee hin taatu. Mana hawaasni itti gammadutti ballama hawaasni fadhii isaaniitiin naa qabee mana ifii isaaniitii itti gammadanitti waan danda'e walitti buusanii ani Sheekh Musaa Su'aalaatti dhaqee na fuusisi jaanii waaniin alarraa oliin galu naaf hawaasni kiyya haa qopheessu. Hawaasni kun dhimma kiyya jalqabaa haga dhumaa jala jira biraan naa gayaa jee yaa Oromoo. Ustaazni kun akka jee eegaan Boniyya walitti dhufe ajandaa irraa takkaan baanee jee. Amma garuu ajandaa ta'uu hin barbaadu. Sababa ajandaatti ustaasoninis na dheessanii, sheekottinis na dheessanii, darasoonni illee na dheessanii waa meeqaatu narra ga'e. Diin irratti hagana ga'e obboleessi keenya kun. Jaalalti waan nama hin goone hin qabdu. Osoo ustaas Booniyyeedhaan osoo Booniyye waliin jaalatin Mahammad hin beeknu nuti. Gaarii ta'uus, hamaa ta'uus, jarjaraa ta'uus, suuta deemaa ta'uus hawaasni Oromoo hin beeknu. Eega isaan walitti dhufan agarre. Kanallee ka godhe qeequmsa garagaraa kan deddeebii keessa itti dhufuutu obsa fixachiisee miciyyoon akka gabbaatee dubbatu innilleen akka gabbaatee dubbatu godhee akka nama isaa wajjin mana tokko keessa dhalateetti jara kana amala isaanii barannee haala isaanii barannee jireenya isaanii keessa akka hawaasaa seennee jirra. Seennee jirra. Eega seennee jirruufuugaa wanni isaan irra ge'an tana. Ani wanni jechuu barbaadu dhiiraas ta'e dhalaas ta'e bultii jaarrachuudhaaf yeroo kaatan haasawa kana jidduuniin buusa. Yeroo bultii jaarrachuu kaatan jaarsa kee meediyaarran fidin, jaartii tee meediyaarran fidin, jaalallee kee meediyaarran fidin, jaalallee teetillee meediyaarran fidin. Kana maalin jechuu barbaade meediyaarra wanni dhufe takka ta tolte nagarre. Takkee nasiibaa nama mataa jabaatuu fi nama obsa qabu akka Hamzaa Haajii fi akka Aashitti Aabbilee malee akka Nasrii Aanoolee malee meediyaa irratti namni bultiin gabbaatee tolteef hin jiru. Nasriin meediyaa irra fuudhe. Hamzaa keenya kunis meediyaa irra fuudhe. Garuu bilchinaan bultii isaanii jabeeffatanii alhamdulillah. Wallahi sirritti fudhatee jira. Ani ammas waan inni jechuu barbaadu ulamaa'iin teenya ta biyya keessa jirtan. Harargeedha. Sii galee Abdurrahmaan Hussein, Baabaa Sheek Amin Ibroo, Sheek Jamaal Aliyyi, abbaa keenya ka jaalannu ka kabajnu sheeka keenya guddaa akka Itoophiyaatti qabnu Sheek Musaa Su'aalaa barsiisaa Mahammad Bayyaan. Mahammad nuu fuusisaa intala jaalattan. Waan dhabdan akka hawaasaatti nu gaafadhaa. Intala isin irraa gammaddan mucaa kana qabaa nutti qaba. Mucaan kun nama xiqqaadha. Quraana irratti hagana ga'ee qalbiin isaa cabxee jirti. Guys Oromoo ilma keessan irra dhaabaa laalaa. Obboleessa keessan irra dhaabaa laalaa. Gurbaa haboo taatuuf gurbaa adaadaa taatuuf yookaan ilma kee godhi Mahammad Bayyaan laali. Namni hundinuu jechuudha. Dhimma isaa kana ammoo booda ajandaa qoosaa keessaa baasa. Namni rabbii guyyaa qiyaamaa sodaattan ka islaamummaa qabdan. Ani fixadhee jira. Mana qabaa fi gargaarsa isaan malu Oromoon biyya keessaas ka biyya alaatis isa duubatti godhaa mucaa kana gateessisaa galatoomaa. Uummata islaamaarraa nama haqa qabu Mahammad Bayyaan barsiisaa diinaati. Sababa rabshaa kana deddeebi'ee Mahammad ol galchu jechuu jiran. Sababa rabshaan kun hedduu deddeebi'ee waa hedduutu irraa badee. Okay. Jechuu jiran. Sababa rabshaan Nasra dhiifama Nasra anamma ati gammaddee kan yoo ati dubbii haasaytu yookaan. Anamma wallaahi dhiifama narraa ta'a. Osoo dubbuma kiyya kanaa yookaan haasa'uu baattanii waa hundallee osoo dhiiftanii ilaa ani Oromoon ajandaa haasawaa na godhatu malee nama waa takka illee na ayyee jiru nagarra dhiifama narraa ta'a. Waa takka illee gahee gabaabsa. An xumuradhe xumuree gabaabsitan jira. Ammoo kan hin isinidha. Namni Rabbii fi guyyaa qiyaamaatitti amantan kan hin isin ani miyyoon tutuni naaf barattootiyyaa akkasuma jiin anaafis ta'e nama hundaafis amaanaadha. Dhiirti biraalleen akka ittillee hin taphan. Dhiirti biraalleen akka ittillee hin taphan akka inni illee hin miine. Haadara haadara akka sababa keessaniin illee jechaan illee tuyxanii islaamummaarraa akka hin baane yookiin akka amantaa teessan jabeeffatte namni ilmi namaa kamuutu ni dogongoraa waan ta'eef Rabbiin hireen harka Rabbii jirti. Jaalalti immoo jaalaltinis harka Rabbii jirti. Akka namni tokkollee jechaanis ishillee hin xunne akka obboleettiitti akka obboleessaatitti akka jabeeffattan hadaraa hadaraa inuma kabaja islaamummaatiif jecha kabaja obboleettii teessaniitiif jecha bakka guddaa naaf qabaadhaafi. Ani ammallee taanaaf bakka guddaan qabaa wallaahi ammallee taanaaf ani na biratti dubartiin na biratti kabaja guddaadha qabdan gabeetu yoo dogongortellee dhaggeeffadhaa na biratti dubartii kabaja guddaadha qabdi yoo nan fedhe wanta hayyee jedhellee carraan adda nu baasellee na biratti dubartiin kabaja guddaa qabdi kabaja na ulfina na biratti qabdi haa ta'u waa takkallee akka waa takkallee isin hin jenne yoo ka dandeessan kan taatan ani wallaahi waa'ee gama jaalalaa tanaanis hedduun akka malee sammuun xiyya na jeeqamaa jirte. Sambira kutee ummaan xiyya salkanii guyyaa irraa baraachaa jirti. Barakaatu. Namoota na dursanti jira natti fakkaata. Hamzaa Hajii na dursaa intala baadiyyaa illee na dursiti. Akkasi miti? Intala baadiyyaa mooyin. Atiitu ati dhimmi kun si laallataati dubbadhu. Ayyee keeriidha ayyee inshaallah. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Waalaikum salaam. Akkam jirtu obboleewwan keenya nagaa keessanii fayyaa keessanii. Ani waan gabaabaa kan hin jedhu obboleessa keenya Ustaaz Muhammad Bayaan keessaanis itti dubbadheera. Isheettis dubbadheera. Waan dhimma mataa keessanii asirra fiddanii kan maalti haasofsiisuu geessise amma asirra fide waa'ee wanni wal jettan kana inni sun hin xumuramne ajandaa biraan isin fiddanii as kana irratti dhiifama naa godha. Ani waan natti mul'ateen dubbadha. Keessaan xumurtanii deebitanii waan barbaaddan keessaan xumurtanii deebitanii wanni hin jettani maal inni isin fiddanii asirratti akka kanaadha akka kanaadha akka kanaadha akka kanaadha jettani. Rabbiif jedhaa dhiisaa jette amma obboleessa keenya Ustaaz Muhammad Bayaan. Rabbiif jedhaa dhiisaa. Namni waa meeqaa fi crazy si gochuu barbaada, maraatuu si gochuu barbaada. Isheetiin illee siin illee. Isheen fakkeenyaa fi sababaa isheen islaamummaa qabatteef namoonni sababaa isheen islaamummaa qabatteef itti duulan hin jiru. Ati immoo sababaa gara laafummaa kee ilaalanii sababaati intala kanaaf sababaa intala kanaaf jecha jechoota hedduu jetteef jechoota jedhamuu hin qabne wantoota meeqaatama sababaatati jetteef jecha namoonni sirratti duulan hin jiru. Waan kana ammayyuu Nasra wanti si gaafadhu kabajaa fi jaalalaan dhimma kana dhattee wajjin haasofsiisteetta miti. Yoo ishee duukaa walii galanii mana waliin ijaaru ta'e waliin ijaarratanii taa'u. Yoo waliin ta'an ta'e namni ijoollee shan ijoollee ja'a torba godhateeyyuu addaan ba'a walirraa. Kan biraa fuudhee as bahu kalaas. Yoo miidiyaatti yoo as baase malee isaaf hin ta'u yoo ta'e. Ustaasa kiyya waan tokko ture akkitti dhufne maaltu jira beektaa amma akka ajandaa ta'uuf miti. Yoo jalqaba nu dhaggeeffatte ta'e dhageessee jirta jechuudha. Yoo ammoo jalqaba nu dhaggeeffatin siif himuu hin danda'a irra deebi'ee akkatti dhufne jira. Ayyee. Laali gaa waan kana silaa Mahammadii fi Booniyyeeni addaan bahutti walii galan akka hiikutti walii galanii na hiikiyattee mucoonii na darartee je ani osoo hin jaaladhu. Ani garuu isii tana galfachuudhaafiin aarsaa meeqa kafalee je. Asuu illee takka takka ol darban si argaan jiru rubbo. Asuu galchi M4. Garuu ani aarsaa guddaan irratti kafalee. Isii tana galfachuudhaafin miidiyaa irrattis jeeqamaa, jaalalsiisa maallachaa, dachii bitadhee, mana jaarradhee, Adaree Hararitti mana gara miliyoona 2tti dhiyaatuun lafa godhadhee qaba. Manni kun ganaa naaf isiif qopheeffadhe, jaartii diidaniitti galfachuu deemu tanatti isitti duwwadhee, isiin narraa haftee naatti hin galle, qarshiillee harkaa hin qabu, isiin na hiikeettee na cinqitee, amma waanin isitti obsuudhaaf isii dagadhiisii eegeetti rakkoon qabu gadiin dhiisa. Ani hawaasni Oromoo, sheekottiin, ulamaa'iin muslimaa alaana galfadha, biyya keessa fuudhee alaa galuu barbaada jee Ustaas Ahmad keenya. Kanarratti hawaasni kiyya jalqabaa gadumaa na jala jira waan ta'eef, micoota illee eebbaan kabajaadhaan naaf gaggeessanii, anillee kabajaa fi eebbaan akka ilma isaaniitti alarraa akkana galfataniin barbaada. Dhuma dubbii kanaati. Ajandaa tokkos hin barbaadu. Isiillee akka arrabsan hin barbaadu. Akka qeeqanillee hin barbaadu. Nu lachuu hawaasni kun waan jalqabaa nu jala jiruuf, anillee wanta kan qabuuf bultii tiyya mana kanatti bultii jaaradhee galfachuu barbaada. Mana barbaaddanitti ana duuba waan dandeessan support na godha, na jaaraa, alaa na galcha. Isillee akkaan eebbise hawaasni kiyya haa beeku je. Wanni biraa tokko hin jirtu, Ustaas Ahmad. Ayyee, galatoomi, hubadheera. Waan kana keessaan xumuranii deebanii ela waan gabaabaa namni sitti meera Nasra. Ijoollee shan, ijoollee ja'a, torba godhatee gargar ba'a namni. Wal gargar ba'uun birqii miti. Haati dubartiis Booniyyee duwwaa miti kan isheen deesse. Baay'ee deesse. Haati Oromoo dubartoota meeqa qabdi? Si galee? Booniyyeetiin malee namni ani hin jiraadhu, ani akkas hin ta'u wanti jedhamu hin jiru. Maaliif abbaa ijoollee meeqaarraayyuu namni gargar ba'a. Ijoon maal ture beektaa? Eddeenan jedhaa jiru. Na hubadhu qoy. Eddeenan jedhaa jiru, Nasra. Wanta kana social media irratti as fiddanii qaawwa meeqaatama as banuufidha kan isin jirtan. Inni immoo isheetiin yoo hiikuu barbaade keessaan naqee hiikee, social media irratti antala koo abaluu abaluu ani akkas akkasitti sii kenneera jedhanii nikaa walii hidhanne, gaafa walii hidhatan keessaan nikaa walii hidhatan, dhaqanii nikaa isaanii keessaan walii buusanii deebanii, yoo hawaasni kun na biraa dhaabbatu barbaade viidiyoo tokko anuufaa hojjetu as ba'ee kalaas achirratti gargaarra. Asirratti dhufee inta jaalladhu akkasidha akkasidha jecha jedhu akka kanaatti haasa'uun sirrii miti. Inga bakka isa kana dura. Okay, dhaggeeffadhu. Namni gubatee nama gubatee rifachuu danda'a. Namni hin gubatiin ammoo laalaan beeku akkas ta'uu danda'a. Ahmad, obboleessi kiyya qaalii, laali. Mucaan kun hawwiin isaa galma hin geenyeef nama hubadhame. Yeroo hunda nama kana bubbutuu dura xiqqashu xiyyeeffannaa keessa nama galchuutu barbaachisaadha. Yeroo hunda ulee nama dha'uun, dhagaa nama darbuun gaariidha miti. Ani akkana fakkaattutti amma Ustaas Muhammad tadhumaa jechaa jira. Ammallee ulee itti haruu dhiisa. Akka ulamaayii muslimaatti mucaa kana ifitti qaba. Amma ni jaalattanii keessaan gubbaan tehes ka godhu isin. Na gargaara, na fuusisaa eega jee hawaasa. Ustaasa, dhaggeeffadhu. Amma akka ulamaayii muslimaa tokkotti, akka ilma keessanii tokkotti, yeroo hunda dhagaa irratti haruu dhiisa. Dogongorree amma duraa tahe kuni kadhumaati isiniin jechuu jira. Miidiyaa irraa isiniin badaa jechuu jira. Ustaasa, dhaggeeffadha. Oromoo ragaa ta'a, namni hundi kun dhaggeeffadha la. Amma mataa keetiin bakka bu'ii mana qabii fi waan gargaartu akka sheekootitti iyyaa fi hawaasni isin booda hiriira, mucaa kana alaa galchaa, kadhumaati. Bakka nama kana maraachuudhaaf togguutuu dhagaatti haruun, waanuma inni dubbatu tokkaaf jallisanii karaa biraatti fuudhuun gaarii miti. Ani Nasra, akka ati na beektu kana miti, dhaggeeffadhu. Ani social media kanarra jirta taanaan, namni amma koo iddoo kana ajandaa gidduu kana dhimma isaanii namni amma kootti arrabsame hin jiru, keessaan itti arrabsame, karaa hundatti arrabsame. Si galee? Galatoom, galatoom. Illee bilbila directiin duukaa isaanii directiin illee duukaa sa'ee akkas godhii, akkasitti deemee, akkasitti deemee jedheen itti himaa jira. Tasgabbaa'ii, tasgabbaa'ii, takka kanaa ta'ii jedhee akka dhuunfaa kootti itti meera. Ani hin gargaaramiin maaliif ta'inii jedhaa hin jiru. Waa'ee nuti wal dhabneerran ishee duukaa gargar ba'eera jedhu sababaa maaliidha? Sababaa isin social media kanarra fiddanii. Yoo gargar ba'an keessaan gargar Gaammalaa haa Ahmad, dhaggeeffadhu ustaasa, laal gaammala. Laal, hawaasni keenya hordoftoonni tasgabbii nu dhaggeeffadha, laal booda dubbiin akka wanni bira hin taane. Wanti amma jechuu jiru, mucaan yoo nama miidiyaa jirtaa sii gala. Yoo Qulqullinaan waan kana gallaale, guys, comment godhaa uummanni hundi. Jalqabaa keessa jira mucaa kana hawaasni Oromoodha. Adda bahuu isaanis beekanii namuu isaafis nagee kanne isiifis nagee kannuudha kaayyoon. Argitanii, guys, family. Ilaal, wanti inni asirra fide keessaan ka jechaa oolu namni hundinuu mucaa kana yeroo karaa hundatti dhagaa darbitanii burjaajessuuf hin filatinaa. Yoo jireenya isaa hin barbaanne, namoonni jireenya isaa barbaadu support ni godha. Isinii galana fakkaata. Namni jireenya isaa barbaadu, namni hubatu, namni qoma isaa keessa Rabbi rahmata kaayee tokko, namni saayikoloojii namaa eeguu danda'u tokko gargaarsa ni godha. Godhee mucaa kana tasgabbeessuu ni danda'a. Dhagaa itti darbamu amma booda namni takka ajandaa Muhammad Sheekottiilleen kabajaa wajjin irratti hin kaasina. Dhimmi kuni siis mudachuu danda'a. Jaartii teetii fi ilmoo teetiin dachii gaaraa fi bita si godhuu danda'a Rabbiin. Namni hundi anaatu waa beekaadhaan.